fudhatina olola gattuutiin abdii kutatina jabaadha Oromoo waboo kenna wajjin nimoona jabaadha Oromoo waboo kenna wajjin nimoona kibbaba ibirraa nadii gammada buttaa heeban arsi naannoo aanaa moonessaa keessatti naannoo ona saruu naannoo ona saruu ona corooraa keessatti guyyaarraa sa'a 10tti diinaan walitti dhufuudhaan gootichi waraana bilisummaa Oromoo waboon dura dhaabbatee diinatti dhufaasee naannoo corooraatti diina injifatuudhaan ari'ee kaan harkaan qabee kaan waraanee hidhannoo irraa hiikkatuudhaan injifannoo galmeessee jira. Waboo jirtu lolli xumura gabrummaa itti urree jaallanni kan tattaraadhaa qalmaan ni geen duuf kan duub bakkallaan lolaa baran barachaan hanga impaayera Itoophiyaa afaan qawween diinne Oromiyaa walabaa ni ijaara. Waboo jirtu urree gabrummaa itti ni kan irba jaallanni kan tattaraadhaa qalmaan ni keenya duuf kan duub bakkallaan adeemuun jilbiman bakka Oromiyaa fi finna raanne mirmirsin waboo jirtu qabsoon xumura gabrummaa itti injifannoo ni kan irba urree jaallanni Niga tera kalmani genya. Orang sukan coba kanan. Bela le bunjil bi fajr. Impaya doctor Ethiopia na makawen yar tamang kawen dinne Oromia wala bani jar. Irre fika jenno mataro hobo najrat. Adaga. Amaru. Jibanno mataro. Sakale ke fat wani waboni sifate kana faktate. Bala jiru kana silashja diina nama lama harkan kabanne. Injifanno kalmeesine jirra jechuudha. Harkis daaf galamma. olola diinaatiin abdii kutatina olola gattuutiin abdii kutatina jabaadha Oromoo waboo kenna wajjin nimoona jabaadha Oromoo